wanti hatanii baqa hatanii waa goggodhan kun hin mi'aanne jedhan nan mirkaneeffadheetti Sumayyaan. Maal jennaan edaasaa Yamanitti hatanii Imaaniif Sa'iidii hatanii maal godhaa turaniitu amma as fidanii halaala godhatanii. Bu'aa dhufte Sumayyaan. Ani akka inni ayyuu hiikettan beekaa edaa inni ayyuu hin hiikne. Dhugaa qabu mana sana laalanii aaruu huma qabu jette mana sana fakkaatu laalanii maaliif hin aaranii reeyyuu Yaman yeroo jiraannuyyuu mana akkanatti bareechee hin beeku inni. Edaanni kanaan dura qoosaa keessaa nama dhiira naadeef akkas maaliin godha kan jedhudha. Qoosaa keessa ture natti himaa ture edaannaa sanayyuu. Nda'atti Sumayyaan. haa ta'u yeruma uumamu sifaxxar manni kun isaaniif hin tagabba'u. Jara sadaniif hin kennamu. Jara sadaniifiyyuu hin kennamu. Na eegaatti. Gaaf tokko Adaamaa dhufe Ayisuuzii dhaabee yoo an meeshaa achi keessaa xirriq godhee fe'adhee hin deemne jette fe'adheen deema. Anaaf naa malaa itti sadan keessaniifiyyuu hin malu anaaf naa mala. Namni waggaa amma kana Yamaniin na faana jiraate anaaf haadha ijoollee isaatiif akkas uumaa hin miidhagsine har'a akkanatti ishee kana miidhagsu jechuun gumayyuu waan dubbattu dhabde baqa. Yeroon Ayisuuzii dhaabee mi'a sana fe'adhee gara Finfinneetti fidee dhufu mana koos asirrii yeroo sana siin agarsiisa. Tinsinaa ga'u tu'ee dhagaa yeroo sana Sumayyaa miti aalechi jette. Nyaachaa mana deessagaa Sumayyaan garuu aarteetti maalitti seetanii baay'ee na dabbareera. Garuu akkamitti si dandeessiseetudha kanatti deebinaa deebisuu dadhabde. Akkamitti si dandeessisiiseetu deebinaa deebisuu dadhabde. Baay'ee akka na dabbare garuu akka beektu ni barbaadettee kaate naan deebisiin iyyuu itti argitan himattee kaate jechuudha. Qallaalii si dabbareeree bu'aan turre ati oskitee kan ofii kooti dabale barra. Sumayyaan erga Sa'idoonii akkam bulte Sumayyaa jechuuyyuu dhiisee jirta moo hin jirtu jechuu dhiisee isheen jala buutee viidiyoo isaanii ilaalte egaa viidiyoo lamaan qabadhee isinii dhufeette isa gaafa iidaa isaan hojjetanii fi itti deebisee immoo bulee viidiyoo isaan gadhiisan san lamaan cur jettee jaluma oolti gaasa laalaa turte sarara haasa'uu dhufte. Achi bu'aa ishii dhiisteetu hawwii fi ayyuudhaa sagalee ta'uu dhufte jechuudha. Ofii iyyuu sagalee taate uumaarra hin geenye. Uummanni keenya kun garuu hundumadha. Ofii iddoo dhaabatu iddoo taa'us hin qabu namaa sagalee ta'a. Sumayyaan isaa akkasidha. Ofiiyyuu geem aawut jedhamtee meedaa keessaa baatee daariirra jirti. Amma immoo ayyuu fi hawwiin haqqi sirraa qabu jette. Keessattuu hawwii immoo walii kineerrayyuu hin jenne nikaa sirraa qabdi. Akka nikaa sirraa qabdu beekna. Haqqi sirraa qabdi. Kanaafuu dirqama keetidha. Akkamitti bahaa jetta akkamitti sadaqaadha jettaan yoo nyaatanii sadaqaadha deema akkamitti jetta jechaa jirti jechuudha. Innaa Imaanis haa hojjettu abbaan fedheyyuu haa hojjetu sadaqaa otoo hin taane kan abbaa manaa ishiiti kan isheen nyaachaa jirtu. Kan abbaa manaa ishii nyaatti. Kanaafiyyuu dubartii sadiis qabaadhu afuris qabaadhu niitii jechuudha mana walqixa hin bushitu taanaani gaafa guyyaa yoomal qiyaamaatti jette jechuudha. Yoomal qiyaamaatti itti gaafatamta. Kanaafiyyuu haqqi sirraa qabdi mucattiin kun keessattuu hawwiin jechuudha. Haqqi sirraa qabdi. Akkanumatti manaa baate malee hiikamtee nikaan irraa bu'ee miti. Jettee sagalee taati qanuus itti fufnee sagalee taana akkam maa jettu sin. Innaa walqixxeessuu qofayyuu otoo hin taane wanta ati isaanii guutuu qabdu hundisaayyuu wal fakkaachuu qaba. Bifni isaallee wal fakkaachuu qaba walqixa haadha manoota keetii. Innaa wanti baay'ee na dabbare immoo gaafa iidii jechuudha.
keessummaa duratti yeroo akka kana taatan baay'ee nama dabbaruyyuu. Keessummoota sanaan hunda isaaniiyyuu nan beeka. Yamanitti warra wal beeknudha. Isaan keessaa yoo xiqqaate nama 3 tokko yoo wallaale malee hundayyuu nan beeka. Akkamitti qaanoftanii jette? Kun amma qallaluudha qilleetiidha jette. Akkas ta'uuni. Imaanis akkatti haammatamte anaanuu ganamarraa seentu akkatti inni imaan haammatu hin jenne isheenis isaa haasaarsiga. Sanuu jette keessummaa duratti ishee tokko akkattiin haammatee isaan sana inaafsisuuf moo keessummaa duratti akkas ta'u maaliif barbaachisaa jette. Na ayyuuni yeroo tokko addaan baaneerraa jettee viidiyoo jettee turtee jaalalleen koo dhufee jettee viidiyoo jettee isa booda garuu ani hin beeku. Dhuguma addaan hin baane taanaan walqixa jiraachisuu qabda. Addaan baate taanaan immoo dhufuu hin qabdu jette ayyuun. Ayyuu faana addaan baataniitu taanaan dhufuus hin qabdu, dhuftee mucattis jeequu hin qabdu. Dhugaadha kunillee. Sumayyaa viidiyoo mashitumaan dhaggeeffadhu gara dhumaarra isheen dubbachuu dadhabdee aarii guddina jechuudha. Unat jettee dhugaa bakka baay'een aaree. Otoo akka maqaan ishee eenyudha ishee Imaan jedhamtu gaa. Amma gaa diinni ishee Imaan waan ta'eef amma gaa ishee Imaan jedhamtu ishee maal jedhamtu jechuudha. Ayyuu durba rakiinaatti moo ayyuu jetti sagala ayyuu faarsiti. Amma Imaanii fi kana godhuutu ayyuudha kana godheera ta'ee hamma kana mataan nan dhukkubuu ture itti mataa qabatte. Maali sunis kunis dubartiidha jechuun keessan hin oolu garuu Imaan isheen jedhamtu suni durii kaastee otoo Sa'idoon mana isaa jiruuti waan arge kan hojjettee kanarraan nageessedha isheen Imaan jedhamtu suni. Ayyuun immoo bakka normaalii magaa guyyuma saafaadhaan heerumte waan ta'eef durayyuu jetteetti garuu isheen kan ayyuu nan aarsine kan Sa'idoonii mucaa alaa isheen na aarsee jechaa turte dura. እናንተ አይ ሱመያ iddoo qabatan hin qabdu eegee hin qabdu waan ta'eef. Maati durii maqaa ayyuu jedhamtu kana dha'uu dadhabdee barakiina. Ayyuu jechuu dadhabdee ayyaantu maqaa ishee eenyudha ayyaantu ayyuu ittiin bareeda. Arrammoo maatte ayyuuyyee hiilil ayyuuyyee ofiin gowwamsiinii jette. Na jaallata Dubaayitti maali na nyaachisee maali inkwaan Dubaayii magaalaa Finfinnee ofidee inni isin nyaachisu kana ofiin shawwadiinii jette. Innaa akka seeraatti immoo dubartoota qoranii miti kanii jiraachisanii jette. Haga nikaan kee irra jirutti birrii jaallatte birrii jibbite walqixa jiraachisuudha haqqiidha waan ta'eef. Sunis haadha manaa kee nikaa isheen kunis erga ta'e qortee waan ati jireenya guutuuf tokkollee hin jiru eessarratti barreeffamee jira. Bakka haadha manaa kee waan taateef dirqamadha. Kanaafuu ayyuusi dur otoo beektuu fuutee jetteen. Xamaxamanneen waan biraati. Ayyuu durattuu otoo beektuu fuutee. Bakka hin hiikne taanaan ishees dirqama. Ayi Sumayyaa bakka isheen mirga falmattoota beerran Sa'idoo taate qucci bakka ammaakaarii ta'uun gorsituu ta'uun isheen oolu beerran Sa'idoo kana gorsitee Sa'idoo mataasaa xashakka godhanitti dhaqani.